rabbi jaalata guyyaa nabiin tuqame sallallahu alaihi wasallam durri nama miidiyaa kanarra booyee gaggabe Kadiiri duuba tokkoon keenyalleen akkas hin taane gaafa san namni way ani cab'e je'ee na haa cabsu je'e naan haa kutu je'ee na haa cabsu je'e Kadiir ture beek yoo dhugaa rabbii taate namni biroo tokko miira inni keessa ture san namni miira san ta'elleen hin jiru yoo dhugaa taate namni kuni nama dhukkubsatuu dhukkubaan akka maleetti miidhamuu qabuu miti silaa rabbiin ammoo abbaa fedhe dhukkubsa rabbiin subhaanahu wa ta'ala rabbiin fayyisee fayyaa ajaa'ibaa ka rabbiirraa kadhannu fayyaa akka dadda'ifummaa sanilleemi fayyee jiruu fi jireenya saddeebi'ee akka ilmi namaa jiraatutti silaa ajallin hafu yeroo takka akka rabbi subhaanahu wa ta'ala isa fayyisu jiruu bareedduu akka jiraatu rabbiirraa hawwaaf hedduu garaa na nyaate hedduu wallaahi nama hedduu dhukkubsate nama hedduu na dhagayamirraa yoo je'an Kadiir martuu kanadu waan sii godhun qabu Kadiir rabbi fayyaa isaatiin si haadha qabu siin jaaduuba rabbiin fayyaa waa hundaa harka jirtu sun rabbi fayyaan si haadha qabu duuba rabbi si haa fayyisu duuba fayyaa isa biraa taate yaa rabbi ka fayyaa qabu si rabbi fayyaan si haadha qabu fayyaa guddoo rabbi irraa si kadhadhaa dhaamsa kiyya kanaa fi du'aayitii tanallee Kadiir biraan naagaha rabbi fayyaa godhee si haa baasu hamtuun takka sin argini je'ee rabbi si kadhadha ilma kiyya